ممكن استغني. اي ممكن استغني، ليش لا؟ اذا انا شفت الخدامه مو عدله او اشوفها ترقص لي بالتيك توك وباقي تليفوننا. لحظه دقيقه ثواني، شلون تيك توك؟ اي والله باقي التليفون 8 اشهر واحنا ندور التليفون ونقول لها وينه، وتقول لا انا ايش حق اخذ التليفون، انا عندي تليفون. نطيح عليها بالتيك توك ترقص وكل زوايا البيت، ومره لبسي ومره لبس بنتي وروح على كذي. وحتى بنتي بدون حجاب صوره كبرها مصوره ومطلع البنيه بالتيك توك. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoonni chaanalaa YouTube akkam jirtu nagaa keessanii biyya keessas biyya alas teessanii warreen na hordofaa jirtan nagaa waaqayyoo iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii nagaa guutuu akka qabdan abdiin qaba ani sobboleettiin keessan nagaa kooti waaqayyoodhaaf haa galatu. Egaa namoonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jecha akkasumas mallattoo notifiikeeshinii on gochuun dagatinaa viidiyoon asirraa galakkifamu akkasuma bira ga'u taasisa waan ta'eef isin jechuu barbaada. Akkasumas namoonni duraan akkasuma na hordofaa turtan galatooma ulfaa amantii irratti naaf qooduun kan waliin turtan galatooma isin jechuu barbaada. Egaa har'a wanti ani qabadee dhufe akkuma viidiyoo jalqabaarra madaamiin kuni jechuudha. Arabni tuni ani uffatte kan ijoollee kiyyaalee akkasuma uffatte ijoolleen kan qabaatin illee footoo isaanii galakkeessite waan akkasii waan baay'ee jaallattu turte. Egaa wantoota dubbatamaa interview ta'aa jiru baay'een keessan geessaniirtu jedhee tan yaada. Kanaaf asirratti ani maal jechuu barbaade tananii dhugaa dubbachuudhaaf baga dubbatame yaa dubbatamu yoo dhugaa jechuun namoota baay'eef barumsa taa'edha yaada maaliif akka isaan irraa of qusataniif jechuudha. Tarii madaamii keessaniin yookiin immoo ijoollee madaamii keessanii walitti dhufeenya gaarii qabaachuu dandeessu. Kana keessatti isin osoo isaan hin beekin illee dhoksitanii illee viidiyoo waraabdanii gallakkisuu dandeessu. Uffata isaanii illee akka barbaadanitti isa isinitti bareedu uffatanii jijjiirratanii kan ijoollees haa ta'u kan ishiis haa ta'u kan uffatanii miidiyaa irratti as baatanii keessattuu tiktook irratti wanta kana kun ni baay'ata waan ta'eef jechuudha. Warri waan akkana gootanii akka irraa of qusataniif jechuudha. Warreen immoo qabamtan immoo iyyuu waaqayyo isiniif haa laaffisu isiniin jedha. Kanaaf kuni wanta hin barbaachisne jechuudha. Isaan uffata isaanii namni tokko akka qabu uffata namni tokko uffata immoo deebi'anii uffachuu hin barbaadanii. Tarii irratti illee wanta hamaa yaaduu danda'u. Otoo asii tarii hin beekin osoo hin qophaa'in gara biyya keetti illee si deebisuu danda'u jechuudha. Maaliif dogoggora ati mataa keetiin uumteen osoo namni beekin madaan biyyatti na deebisite jettee osoo ati yaadin otoo hin qophaa'in iddoon taanitti yookiin gadi si baasanii yookiin immoo hadabbiin taane yookiin qarshii kee wantoota adda addaan si adabu yookiin immoo akka ati dhiiftuuf yookiin immoo akka ati irraa barattuuf akka barbaadan illee si gochuu danda'u jechuudha. Kanaaf irraa of qusachuu namoonni wanta kana hojjetan yoo jiraatan immoo akka irraa of qusatanii kanan durallee wal gochaa turtanii akka irraa deebitanii fi jedheetiin inni barumsa isiniif ta'a jedheetiin amanaa jechuudha. Maaliif tarii osoo isin yaadiin madaamiin kee nama gaariidha jechuu dandeessu, ijoollee isaaniitiin nama gaariidha walitti dhufeenya qabna jettanii uffata isaanii uffachuu dandeessu, waa baay'ee gochuu dandeessu, suuraa kaasuu, viidiyoo waraabuu dandeessu jechuudha. Kanaaf irraa of qusadhaadha. Arra nama gaarii yoo siif ta'anii yoo sitti kolfanii boru nama biraa sitti ta'anii sitti jijjiiramu jechuudha. Si waliin kolfanii walitti dhufeenya isin qabdan osoo jaalataniyyuu ati waan humna qabduuf har'aan kana isaan waan hojiidhaan wantoota adda addaan waan gargaartee bira dhaabbattee mana isaanii qulleessitee uffata isaanii miicitee nyaata isaaniif qopheessitee waan adda addaati waan isaan bira jirtuuf si jaalatu sitti kolfuu jechuudha. Isayyuu waan ati humna qabduuf jechuudha. Osoo guyyaa tokko guyyaa lama dhukkubsattee ciistee fuula isaanii sitti jijjiirratu jechuudha. Kanaafiyyuu wantoota akkanaa irraa of qusachuun ni barbaachisa. Akka irraa barataniif illee ni barbaachisa jechuudha. Tarii namoonni tokko immoo sarratanii yoo barbaannu hin jaalannu warreen jedhanii interview arge tokko dhugaa hedduu tokko baay'ee isaanii kan sarratanii galateeffatanii kan jaalatanirra jiru kanneen immoo hin barbaannu illee jedhanii jiru. Ennaa waa baay'eetu jedhamaa jira kanarraa nuti immoo barachuudha qabna of eeggannoo akka goonuuf isin jechuu barbaada. Kanaaf mana isaanii illee namoonni tokko viidiyoo waraabanii akka suuraa irratti kaa'anii wantoota adda addaa hin barbaadan jechuudha. Fakkeenyaaf amma mana ani bira niitiin ani bira jiru kana haati ishee jechuudha. Sarratanyaan ishee iddoo ispoortiitti hojjetantu jira. Suuraa achi keessatti kaatee viidiyoo waraabdetu istoorii ishee irra godhattee jechuudha. Istoorii ishee sana immoo ishiin bantee ilaalte jechuudha. Bantee ilaalte qaxxitaa deemtee ishee gaafatte.
ani mana koo suura akka kaastanii yookiin immoo viidiyoo akka baraabdan gonkuma hin barbaadu gonkuma jetteen innaa guyyaa tokko immoo maal gooti osoo siin tiktok irraa liivii seentee namoota waliin haasaa jirtu iddoo uffata tokkofti jechuudha namoonni ijoollee isaanii uffata fudhachuu dhaqu uffata barbaaduu dhaqu waa tokkoof waamuu dhaqu jechuudha gaafa arganii akkaataa softii tiktok irraa akkaatti nama waliin viidiyoo waan adda addaa argine jedhanii itti himan sana boodas innaa uffata tokko bilbila qabattu hin barbaadu jettee waa baay'eedhaan si doorsisuu danda'u akkaati wanta bilbilaan godhamu viidiyoo haa ta'u wantoota garaagaraa akkaatiin goone siif hin eeyyaman jechuudha gonkuma silkii kee kutaa keetiin alatti hin qabatin jedhanii dhoorsiwanii jechuudha. Inna kanaaf hin barbaadan jechuudha. Unkaan uffata isaanii kan uffataniis ta'u manuma isaanii suuraa kakaastanii akka viidiyoo waraabdan namoonni hin barbaanne hedduu isaanii ni jiru jechuudha. Kanaafiyyuu akkasuma warri namoonni ani bira jedhullee jechuudha. Fakkeenyaaf innaa liddatii ijoollee jira waan ta'eef wantoota adda addaa kana kabajanii suura waliin ka'ee wajjin kana minamina jetti garuu ani baay'eetti dhiyaadhee isaa wajjin kolfeentiin hin jiru yeroo hundaan isaaniif fuula ittiin kennu jechuudha koostarradha garuu noormaaliidha wanta biraa yaadee osoo hin taane fuula koorraa akkasitti dubbifama jechuudha. Inna kanaaf ani garuu hayyamamtuu miti akkam barbaadetti kolfeentiin taphadhee akkas miti jechuudha isaaniif ani jechuudha sireessidha jechuudha yeroo hundayyuu. Kanaaf suura kaafadhu rakkoo hin qabu. Kanaaf isa wajjin isoo kaate suura kaaste rakkina hin qabu garuu feesbuukii karaa wantoota adda addaa sooshaal miidiyaa fayyadamtu irratti poostii akka hin goone ijoollee kiyyaan an jette jechuudha. Kanaafuu suura akka kaastan wantoota adda addaa yoo siyyamanii isin naaf eeyyaman jettanii ijoollee isaanii poostii gochuu yeroo viidiyoo waraabdan ijoollee isaanii simbira dhufuu dandeessi poostii gochuu kana yoo argan tarii isinillee tarii qabamtaniirtu ta'a isin dhiisuu danda'u namoonni biroo madaamiin biroon immoo namoota baay'ee sooshaal miidiyaa kana karaa adda addaa fayyadaman waan ta'eef isaan biroo namoonni biroon akkasumatti sarratanyaan keenya viidiyoo waraabdee uffata keenya uffattedhanii ijoollee biraa akka to'atamanii karaa adda addaatiin akka qoran taasisuu danda'u jechuudha. Kanaaf sababoota namoota tokkootiin warroonni kaanillee mana isaanii akka to'atanii fi cheeka godhan yeroo hunda akka eegan ni taasisu jechuudha. Kanaafuu barumsa isiniif ta'a namoonni birootillee akka irraa of qusatanii kan nageenya akka dhaga'anii fi barbaachisaadha isiniin jechuu barbaada maaliif isaaniin barbaadan mana isaaniillee namoonni suura kaasuun barbaanne ni jiru. Akkuma uffata isaaniiyyuu uffattee viidiyoo ka'uu dhiisitoo kuninatti taalatettee osoo laallattee osoo si arganii dhiisanii jechuudha. Maaliif hin jaallatani kaa? Egaa kana isiniin jechuu barbaada viidiyoon kiyya irraasisuma kana fakkaata. Yoo jaallattan like share gochuu hin dagatinaa subscribe gochuun immoo maatii keenyatti dabalama. Share gochuudhaan immoo namoota biroo wajjin biraan gaa hiriyoota keessan affeeraa isiniin jechuu barbaada. Galatooma ulfaadhaa iddoo jirtanitti nagaa waaqayyoo dachaan isiniif haa baay'atu hora baay'adha. Galmee du'a kooti galaa galchiteeta jabaataan maqaa kee nakaasi gooftaa koo situ waan nu baase gubaataa laphee koo kaleessa na